Akkam jirtu daawwattoota keenya, oduu sa'aatii kanaa isinitti himna. Oduu sa'aatii kanaa kan isinitti himu an Mallasaa Dirribsaati. Daayireektar olaanaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Obbo Jawaar Mahammad qeerroon akkuma amma dura qabsoon injifannoo argamsiise amma immoo ijaarsa mootummaa keessatti si dammaqinaan hirmaachuu qaba jedhan. Obbo Jawaar Mahammadiif isteediyeemii magaalaa Roobitti simannaan uummataan taasifameefii jira. Dajanee guutamaa gabaasa bilbilaa qaba. Simannaa daayireektarii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Jawaar Mahammadiif OMN fi har'a magaalaa Roobee keessatti adeemsifame irratti egaa namoota hedduutu argame. Keessumaayyuu Oromoonni naannoo Gindiir, Daawee, Sarar, Saawena, Raayituu fi iddoo fagoodha dhufuudhaan irratti hirmaatanii warra Roobee dabalateeti. Simannaa kana yookiin dhimma ayyaana istaadiyeemii Roobitti qophaa'e kanarratti keessummoonni adda addaa affeeramaniiru. Kan akka Dr. Gammachuu Magarsaa, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Qees Balaay akkasumas Diinii Yuunivarsiitii Finfinnee kan ta'anii fi namoonni biroo irratti hirmaataniiru. Sirni kun eebba maanguddootaatiin kan jalqabe. Egaa achirratti Dr. Gammachuu Magarsaa haasaa godhaniini. Qeerroon Oromoo obsaan waan hundumaa akka eeggatudha. Wanti hundumtuu guyyaa tokkotti waan hin jijjiiramnee fi qeerroon obsaan waan hundumaa akka eeggatudha kan hubachiisan. Keessumattuu immoo Qees Balaay warra amantaa Ortodoksii akkasumas Dr. Kamal Galatuu isaan immoo barsiisaa amantii Islaamaatiin isaan lachuun akka jedhanitti Oromoon biyya bulchuu hin dandeessu jedhamu. Oromoon kunoo biyya bulcheera. Oromoon tokkummaadhaan qabsaa'ee akka kiyyoo diinni nuu qopheesse kan amantii walii hirkoo keessatti akka qooda hin fudhanne akka balaaleffatu kan jedhan keessatti warri abbootii amantii Raayyaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaas gama taasisanii qabsoon akka milkaa'u qabsoon kun akka milkaa'u hirmaannaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif Obbo Jawaar Mahammad olaanaadha akka ta'edha kan dubbate. Egaa qeerroon egaa kan ture haasaa Jawaar Mahammad godhu ture. Jawaar Mahammad haasaa kana keessatti mootummaa uffifneerra, amma garuu mootummaa waliin ijaarra. Biyya ijaaruu keessatti immoo qeerroon Oromoo obsaan shoora guddaa akka taphatudha kan hin gaafatanii mootummaa kuffisne amma garuu biyya ijaarra kan jedhudha Jawaar Mahammad kan ergaa dabarte. Kana malees karaan rakkoon Baalee keessa jiru kan akka karaa ibsaa bishaanis kan kana fakkaatan dhaawataanii kan furmaata argatan waan ta'eef qeerroon obsaan mootummaa wajjiniin akka hojjetudha kan Jawaar Mahammad dubbate. Egaa rakkoon Baalee keessatti ka'uu keessattuu lafti keenya nama biraatiin qabamee kan jira kan jedhuu fi Jawaar Mahammadis mootummaan amma jiru kun dhaawataanii kanarratti hojjetee lafa Oromoo Oromoodhaaf ni deebisa. Investoroota karaa seeraan ala lafa qabatanirraa harka mootummaan akka harka fuudhu. Kanammoo gama seeratiin akka ta'uudha kan qeerrootti Jawaar Mahammad. Egaa walumaa galatti kan har'as ta'ee walgahiiwwan ammammaatti kaleessota deebisifame keessatti rakkoo guddaan Baaleen qabdu rakkoo karaa rakkoo lafaa, rakkoo bishaanii fi rakkoo ibsaa fi kan kana fakkaatu bulchiinsi gaariinis rakkoo guddaa akka ta'edha. Haaromsi yookiin jijjiiramni godina Baaleetti akka gadi hin dhufne keessumaa godina hanga aanaa hanga gandaatti akka gadi hin buunedha. Maanguddoonni isaanii qeerroon kan baay'inaan dubbataa jiranii. Egaa godinni Baalee bal'oos waan taatee fi iddoo lamatti haa nuyyaa hiramtu asirrachuu qaba kan jedhu bulchaa godina Baalee dabalatee namoonni hedduu hin dubbatu. Egaa har'aa walgahiin kaleessa walgahiin abbootii amantiitii fi akkasumas jaarsolee biyyaa wajjin godhame har'a walumaa gala istaadiyeemii Roobee keessatti ture. Oduu walqabateen daayireektar olaanaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Obbo Jawaar Mahammad amma booda akkaataa uummata qananiin jiraachisuun danda'amu irratti xiyyeeffatame hojjetamuu qaba jedhani.
Obbo Jawaar jiraattota godina Baalee waliin magaalaa Roobeetti mari'atanii jiru. Hirmaattonni waltajjii marichaa wayituma kan akka jedhanitti rakkoowwan amma dura turan waaraan furuu fi hojjetamuu qaba. Namuma keenya nutti bitanii miidhaa kan hin jedhamne kan jaarraa tokko ol ta'u kana nurra geessan. Baalee kamataa ture duuba ta'e. Baalee dhalee maseeni. Osoo miilaanas keessa baatee dargaggeessan argitu Jawaar. Hiriyoonni dirree xiyyaa baharan nyaatee fixee jira. Obbo Jawaar Mohaammad gama isaaniitiin dachee Oromiyaa irratti hojjetanii uummanni qananiin akka jiraatu taasisuu irratti xiyyeeffatamuu qabaa jedhani. Wayyaanee qarreeffaa gurguddaadhaan nu xuuxaa turte ofirraa buqqaasuu ka dandeenye sababa lafaatiin jechuun amma garuu wanni guddaan godhamuu qabu gaafiin keessanis kan marii bal'aas gaafatu lafa diinni nu sarbee irratti nu hiyyoomse. Tammoo falmannee cichannee bilisoomsanne tana akkamitti misoomsannaadha. Gama birootiin achuma jiraattonni godina Baalee rakkoo bulchiinsa gaarii fi hanqina misooma bu'uuraanii rakkoo cimaa keessa jirraa jedhani. Bulchaan godina Baalee obbo Siraaj Abdul Jabbar gama isaaniitiin mootummaan komii hawaasaa kana furuu fi xiyyeeffannaa kennee hojjetaa akka jiru himani. Dajanee guutamaa yaada isaanii qindeessera. Rakkoon ijoon rakkoo daandiiti. Akka Baaleetitti maal jiru karaa? Waajjiroota mootummaa keessatti fedhii hawaasaa keessummeessuu irratti gadi bu'iinsatu jira. Bishaan kan bu'u illee qulqulluu miti. Saniyyuu yeroodhaan hin arganu halkan sa'a saddeetiffaa dhaabannee waraabanna. Kun hanqina bulchiisaati. Komiin amma kaastan kun komii dhugaati komii jiru. Wanni sirreessuuf itti deemame jira kun gama caasaatiin. Gama rakkoo addaan baasuutiin ammoo rakkoon godina kanaa bu'uura misoomaatiin walqabatee rakkooleen jiru maa inni rakkoon bulchiinsa gaarii maa inni kan jedhu addaan ba'ee waan addaan ba'e kanarra dhaabbatamee itti deemamaa jira. Oduu walqabateen jijjiirama siyaasaa biyyattii keessatti mul'ataa jiru gara sadarkaa olaanaatti ceesuun akka barbaachisu jiraattonni godina Baalee himani. Qeerroowwan miira tasgabbaa'iin socho'u akka qabanis himanii jiru. Yaada isaanii Dajanee Guutamaatu qindeesse. Jijjiiramni kun lafa qabachuuf wal ta'uu qaba. Uummanni kun wal ta'uu qaba. Wal cinaa dhaabbatee gaafii uummataaf biyyallee eegee misooma irratti bobba'uudha. Qeerroon keenya tasgabbiin deemu obsa qabaachuu. Tokkummaa cimsuudhaa bakka jirutti tokkummaa kanarratti immoo barumsa. Olola diinaatiin afarfamuun nu barbaachisu. Waan agartanii adda addaatiin diinni nutti fakkeesseetu wantu amantiin fakkeesseetu sabaan fakkeesseetu olola agartanii nu keessa gadhiiseetu akka tasgabbiin nu arganne godhuu yaalii guddaa godhaa jiran kana dhaga'uun. Waan dhufe wajjin hafarfamuu nu barbaachisu. Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu hoogganaa haaraa biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa ta'uun muudamuun dhagahame. Keessa beektonni akka jedhanitti Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu gara hoogganaa biirichaa ta'utti dhufanii jiru. Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu paartii isaanii adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa qabachuun Oromoo Demokiraatik Paartiitti makaman haa ta'u dhuunfaan gara hooggansaatti dhufaniin wanti beekame hin jiru. Godina Jimmaa magaalaa Gaarootti jeequmsa uumameen lubbuun nama tokko darbee jira. Yeroo ammaa haalli jiru tasgabbaa'utu ibsame. Gaafii uummataatii fi deebii kennuu fi hojjechaa akka jiru bulchiinsi godina Jimmaa beeksisee jira. Mohaammad Siraaj dabalata qaba. Jiraattonni magaalaa Aggaarootii fi aanaa Goommaa gaafii mirgaa gaafachuuf hiriira ba'uu isaaniitiin dhukaasa humni waraanaa baneen namni tokko du'ee jira. Yeroo ammaa garuu haalli jiru tasgabbii akka qabu jiraattonni himanii jiran. Namni hundi hin banne garuu nu bannee hojjetaa irraa haala gaariidha. Haalluma bakkee keessa jira magaalaan jira. Haalluma naannoon kun federaalaan guddatee turte. Haalli nageenyaa tasgabbii qabaatus gaaffiin isaan gaafatan garuu deebii akka hin argatin OMN itti himan. Itti gaafataman waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Jimmaa Masarat Haayiluu gaafiin hundi deebii ni argataa jiran. Oomishni hawaasa biraa amma jiraatetti humnaan namni namarra taa'u jechuun akka dhaabaa akka mootummaatti kan beekame kan irratti waliigalame. Osoo namni hin duune deebii argachuu waan dandeemuuf qeerroon tasgabbii akka qabaatu dhaamanii jiran. Dhumarratti jiraattonni godina Shawaa Kaabaa aanaa darra maallaqni hojii daandii fi walitti qabannee qaama bulchiinsaan nu jalaa bade jedhan. Bulchiinsaanicha gama isaatiin qaamni maallaqa kana dhuunfaaf baase yoo jiraate tarkaanfiin akka fudhatamu beeksisee jira. Shamsee Anashuu dabalata qabdi.
Rattoonni godina Shawaa Kaabaa aanaa darraa rakkoo bulchiinsa gaarii fi bu'uuraalee misoomaa yeroo dheeraaf kan gaafataa turan tahus deebii kan hin arganne ta'uu komii isaanii OMN itti dhiyeessan. Ji'oota sadii oliif haaromsi nu barbaachisa jennee irra deddeebine qaama godinaas qaama naannoos gaafa gaafan achumatti gaaf deddeebisan furmaata tokko hin dhabne. Waggaa 27 nama sadiin kan hoogganamaa turre. Rakkoo bulchiinsa gaarii rakkoo nageenya. Rakkoo misoomaa wal qabatee haaromsi kan jedhamu godina qabatee aanaa qabatee kan hin jirre ta'uusa. Isaaniyyuu immoo warra harra jiran yeroo baay'ee yeroo shanaffaadha Oromiyaa gaafa dhufu. Daandiin rakkannee nuti harra qabeenyi keenya qote bulaan keenya oomisha illee oomishee gara gabaatti gara Finfinnee taala itti fiduu dhabe. Mallaqni uummatarraa walitti qabame hojii karoorfameerra akka hin ooliin dubbata. Hogganaan amma immoo hogganaa jiru maallaqa daandiidha jedhamee uummatarraa gurrame mileena tokkoof. 1900 kan ooditiidhaan irratti mul'atetu gaggeessaa jira jechuudha. Dhimma kana irratti bulchaa aanaa darraa obbo Geetaa Hunxilaa hin dubbisne. Rakkoo bulchiinsa gaarii wajjin walqabatee maallaqni sun seera ala ba'ee ta'e teenyan nama dhuunfaadhaan nyaatame teenyan waan abbaan sana raawwate sun akka seeratti dhiyaate tarkaanfii seeratti fudhatamu godhama. Kanaaf naannoo sanarratti yaa bu'aa oliitiiti waliigala kan irratti waliigala galchiisuu danda'u. Rakkoon misooma bu'uuraa kun adeemsa keessanii furama jedhan. Gaaffin asfaaltii turee jira. Gaaffin asfaaltii sanallee argachuu hin dandeenye. Asfaaltii cafee suuphuma sadarkaa isaa eeggame soon hojjetame kan jedhu gaaffin akkasii jira. Kun gaaffii sirriidha. Egaan daawwattoota keenya oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne kan hangamaatti dhaggeeffatanii qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii waliin turtii gaarii isiniif laata.